Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Egaa akkam jirtan ilmaan Oromoo cufti keessa hoo nagaa fayyaadha. Keessattuu ijoolleen baadiyyaa, ijoolleen qotee bulaa akkam jirtan nagaa fayyaadha. Egaa kunoo kwarantaayinii keessatti bifa kanaan egaa qonna magaalaa isa dhugaa jedha ta'e san qonna magaalaa isa dhugaa egaa qotutti jirra. Harka keenyas kunoo laala bifa kanaan akkanatti egaa waa hedduu dhaabuudhaaf inshaallah kun amma yeroo qotaa ture. Egaa hin agartan maybe ji'a booda baatii tokko booda egaa challenge of gochuu barbaadeeti. Jijjiirama akkamii akka fiduu danda'u ilaaluudhaaf kana biqiltuu dhihoo kana dhaabame kan agartan kana bifa ajaa'ibaatiin bareechinee waan adda addaa mana keenya haala ajaa'ibaatiin bareechifachuu dandeenya. Yoo teessan waan feetan dalaguu dandeessanii bunni jira buna dhaabuu dandeessanii avukaadoo paappaayyaa something wanna feetan hojjechuu dandeessan. Hundi keessanuu gaa ani fakkeenya godhattanii akka ilma qotee bulaa taraa keessan akkanatti qamaacaa gootanii hojjechuu qabdan jechuudha. Hojjetan malee hin nyaatanii. Kanaafuu guyyaa gaabaa keessatti challenge guddaa baatii muraasa keessatti wanta mana naannoo kanatti agartan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Let us to gara dalagaa.